الحمد لله ذو العظمة والكبرياء المتفرد بالديمومة والسرمدية والبقاء المتوحد بالعز والمجد والثناء المتصف بأجمل الصفات وأحسن الأسماء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ذل لجبروته العظماء وخضعت لمشيئته كل الأشياء، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله إمام الأنبياء وصفوة الأولياء، وأجمل منك لم تر قط عين وأفضل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله السادة النجباء وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين وتابعيهم ما دامت الأرض والسماء. أما بعد فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فاتقوا الله رحمكم الله، فمن أصلح سريرته أصلح الله له علانيته. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, rabbii keessan sodaadha, rabbii keessan eeggadha, shari'aa rabbii keessaniit irratti tiifama. Namni keessa isaa qulqulleeffate rabbi gubbaa isaa bareechisa, ummata isa jaalachiisa. Nama diinaa ufiitiif waan raawwatu raawwate rabbiin keenna amrii duniyaa isaa laaffisa. Nama waan iddoo isaatii fi iddoo rabbii isaa sirreeffate rabbiin keenna waan iddoo isaatii fi iddoo khalqii isaa sirreessa. Qur'aana isaatiin rabbi namni gaarii dalage dhiira tahe dubartii tahe na dhuga oomse jiruu bareeda isa jiraachifna jedha, jazaa isaa deebina irra caalaa waan inni dalageetiin. Yaa Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. معاشر المؤمنين الكرام، أديتم فرضكم وأطعتم ربكم. أمة إسلاما، واجب ربي سن الركاي ji'a ramadaanaa soomtanii bakkaan geettan, rabbii keessan eejettan. Kunoo guyyaa bareeda, guyyaa gaarii, guyyaa ifaa, guyyaa ciidaatiin rabbi isin gahe. Haa takbiiraa jettaniif, haa galata rabbii keessanii galchitaniif, waan rabbi isinii laaffise ka isin hin dhokkobsin, ka karaa isin hin oofin, guyyaa 30 yookaa 25 nagayaan dhaabattanii geeffattan, galata isin isaa haa galchitaniif. Kunoo guyyaan gammachuu keessanii dhufe. Har'a guyyaan guyyaa gammachuuti. Taqabbala Allahu minnaa wa minkum. Nurrallee isinirrallee waan isin dalaydan, dhaabii halkanii, sooma guyyaa, beela, qaraatii qur'aanaa, dhikrii, dacwaa, rabbi isinirraa haa qeebalu. Gammadaa, guyyaa guddaa itti deemaa jirtan. Gaafa fuuldura rabbii keessanii rabbiin keessan arjaa. Xiqqoo namni dalage guddoon jaz'aa namaa deebi'a, nama jalaan miidhu. Nabiyyiin keenna hadiisa keessatti lissaa'imi farhataan, namni soomu gammachuu lama qaba je'an. Gammachuun sun kunoo tokko guyyaa har'aati. Gammachuun lammaffaan gaafa rabbii keessan bira dhayxanii jazaa sooma keessanii baaburrayyaaniin argattani. Gammadaa, guyyaa iida keessaniitiin gammachuu walitti seensisaa. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Tola rabbiitiin, oolaa rabbi namatti oolen gammadaa. Kana wanni gammadaniin duniyaa ittiin gammadan caalaa jedha rabbi. والعيد عودة للدين. Ciida jechuun diinatti deebi'u, amantii ufii jabeeffatu, karaa qajeellumaatirra gadhaabatu. Guyyaan ati keessa macsiyaan dalagin waggaa guutuuyyu iiduma inni. Guyyaan keessan guyyaa takbiiraa, guyyaa sadaqaa, guyyaa salaataa, guyyaa jaalalaa, guyyaa fira maxxanfatan, ka obbolummaa jabeeffatan, ka ollaa wallaalan, ka rakkataa bira dhaabatan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbaru kabiiraa, walhamdulillahi kathiiraa, وسبحان الله بكرة وأصيلا. فأصل الأشياء وأساس الأساس التوحيد. Irra caalan hundee waan maraatuu tawxiida. Tawhiida keessan jabeeffadhaa. Yoo inni jiraate wanni biraa isarratti ijaarama. Yoo tawhiidni hin jiraatin dalagaan biraa daaraa bubbeen fuute. Fa'budillaaha mukhlisan lahu diin. Rabbii keetii masakami, Rabbii keetii butami, Rabbii kee gabbari. Ibaadaa kee Rabbii qulqulleessi. Alaa lillaahi diinul khaalis. Ibaadaan qabu tawhiidni qulqulluun ka Rabbii keennaa qofa. Shirkirraa fagaadhaa. Tawhiida keessan kalimaa ikhlaasaa, kalimaa shahaadaa laa ilaaha illallaahu a'oon qabadhaa. Nabiyyii keessan ee jedhaa. Wa in tuxiicuuhu tahtaduu. Yoo nabiyyii kiyya ee jettan karaa qajeelluma qabattanii jedha Rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha illallaahu, Allahu akbar, walillaahi alhamd. Alaa fastaqbilu alkhayraati yaa cibaadallah. Khayritti fuula deebi'aa yaa gabarran Rabbi. Jiruun gabaabaa, wanni khayrirraa nama dhooggaa baay'ee. Guyyaan ariifataa deemaa jirti. Gaafa kam fuudhamnaan beeynu. Ramadaana dhufe itti deebinaaf hin deebinuun hin beekamu. Nafseen ilmaan Aadam waa baay'ee hawwiti. San keessaa wanni isiin hawwitu, wanni bareenni gaariin jannata Rabbii ta'uu qaba. Duniyaa irratti illee gurra gaarii qabaatuu qaba. Ramadaana keessa sunnaa jabeeffattanii ji'a 11 hafe waajiba Rabbii ufirratti hin laaffisinaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yawmul Eid yawmul atfal. Guyyaan iidaa guyyaa ijoolleeti, ijoollee gammachiisa. Guyyaan iidaa guyyaa hiyyeessaati, hiyyeessa gammachiisa. Guyyaan iidaa guyyaa rahimni wal ziyaaru, rahimaa wal ziyaara. Guyyaan iidaa guyyaa walirra deemanii wal gammachiisanii wal gammachiisa. Guyyaan iidaa guyyaa harka qalleeyyii to'atanii. Harka qalleeyyii to'adha, wal ziyaara, wal gammachiisa, baga geette waliin jedha, fuula walitti ifa, walii araarama, kadur wal dhabdanillee walii fixadha. وليحذر المسلم أن يتجاوز في يوم العيد. Haa eeggatu namni Islaama ta'e, guyyaa gammachuuti jedhee haraaman hin gammadin, haraama nyaatee hin gammadin, haraama dhugee hin gammadin. Wanni gammadaniin halaala. Halaalli nuyyuu bal'aa, haraamaltu malti nama geesse. فكونوا في عيدكم كما أمركم مولاكم. Akka Rabbi isin ajajeen iija dabarfadhaa. Gariin keessan jaalallee gariit, gariin keessan garii garaa laafa, gariin keessan garii maxxanfata, gariin keessan garii keessanii kalu, gariin keessan rahima keessan maxxanfattutti ajajamtan. Harka qalleeyyiillee akkuma gargaartan rahima keessanii waa kenna. الصدقة على المسكين صدقة. Sadaqaan nama dhabaa firan ta'in alagaa kennan sadaqaa takkatti. والصدقة على ذي الرحم ثنتان. Sadaqaan nama fira keetii hiyyeessa dhabaa nama firummaa sitti qabuu kennitu sadaqallee sii taya, silaa rahimallee sii taya. Fira keessan hubadhaa, qalbii teessaniin arjooma, dacwaa qulqulluu walii kadhadhaa, niyyaallee waan gaarii walitti yaada, yaada badaa walitti yaadinaa. عباد الله، إن شهركم قد رحل. Jiini keessan jiini bareenni halkanii guyyaan ifu ka namni keessa khayrii dalagatu fe'ate. Ramadaanni dhume. ولا منتهى من صالح الأعمال. Dhuman qabu dalagaan gaariin, yeroo itti dhaabatun qabu. Aga jiran ima dalagan, hin gaffalinaa. Qur'aana ji'a Ramadaanaa keessa bantan walitti rarinaan cufinaa. Qixxaa buddeena nyaata hiyyeessa nyaachiftan hin hongessinaa. Nama dhabaa duraan rahmata gootaniif ammallee rahmatuma godhaafi. Soomni ammallee hin dhumne, waggaa guutuu hin jira. Sooman hin oodinaa. Dhaabin halkanii waggaa guutuu hin jira, dhaabin hin oodinaa. Waan ji'a Ramadaanaa keessa dalagaa turtan san duuban deebi'inaa. Xiqqaate yoo xiqqaate ji'a Ramadaanaa keessa raka'aa 11 salaattanii raka'aa 3 irraa qullaan tahinaa. Faayidaan namaa, namni nama jedhamu nama waan dhagayetti dalage. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Nama waan gaarii dalagee dhagayee dalagu Rabbiin kenna irraa in faarse. Jabaadha, Rabbii keessan sodaadha, waan gaarii yaadaa malee waan badduu yaadina. عباد الله، من صام رمضان ثم أتبعه بست من شوال. Namni ji'a Ramadaanaa soomee ji'a Shawwaal irraa bultii 6 soome akka nama waggaa guutuu. Guutuu soomeeti. Kanallee uf hin hoongessinaa, soomaa, nabiyyii keessanitti hidhamaa. Yoo dandeettan walitti dhaabaatii soomaa, yoo dadhabdan addaan baasaa soomaa. Yaa dubartii Islaamaa! Yaa dubartii Islaamaa! Nafsee tee keessatti Rabbi sodaadhu. Salaata waajiba Rabbi sirra kaa'e dalage. Zakaa Rabbi sirra kaa'e yoo qabaatte dalage. Rabbii kee sodaadhu. Rabbii kee ee jedhi. Nabiyyii kee ee jedhi. Eegasii abbaa warra keetii ee jedhi. Sadaqadhu. Istigfaara baay'isi. Haqa dhiirsa keetiitiin dhaabadhu. Hijaaba jabeessi. Uf dhoysi. Alan bahin. Qullaan deemin. Urgeeffattee biyya keessan bahin. Yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin. Rabbi nabiyyii isaatiin yaa ergamaa kiyya haadha mana keetiitiin jedhi, dubartoota teetin, ijoollee teeta durbaatilleen jedhi, dubartoota islaamaatilleen jedhi, uffata jilbaabaa ufirra gad buusanii ufirra gabbuusaa jedhiin. Santu isinii caala, in beekamtan, baalageen adda baatan, adaan godhamtan jedha. Yaa fataatal islaam, yaa intala islaamaa, ati madrasaa ijoollee islaamaati. Ta dhiira ijaartu sihi. Sirraa waan bareeda namni bara. Fakuunii kamaa araadakillaah, akka Rabbi sirraa fedhe ta'i malee akka ummanni kaafiraa sirraa fedhen ta'in, akka nafseen sirraa feeten tahin. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum, Rabbi ka sirraa barbaadu karaa isaa deebi'uudha. Wayuriidu alladhiina yattabi'uuna shahawaat, ummanni fedhii ufii jala deeman akka isin kararraa baddan barbaadaa. Kararraan badina. Bushraakum yaa man qumtum wa sumtum, yaa gammachuu keessan nama soomtanii halkan dhaabattan. Bushraakum yaa man tasaddaqtum wajtahattum, yaa gammachuu keessan nama sadaqattan, ummata tattaafattan, jabaattan. Faqad dhahaba ta'abu, cinqaan isin cinqamtan ka halkanii ka guyyaa sun deeme, dadhabbiin halkanii sun tare, dheebuun guyyaallee deeme, beelli guyyaallee dhume. Wathabata al-ajru inshaa Allah, ajriin ammoo Rabbi biratti isinii sabatee jira, in argattan. Wanni isin dalaydan xiqqaa, jazaan Rabbi isinii deebi'uu deemu immoo gudda'a. Taqabbala Allahu siyaamakum wa qiyaamakum, salaata keessan dhaabii keessan Rabbi haa qeebalu. Wa a'aada alaykum hadhihi al-ayyaam al-mubaarakata a'waaman cadiida, guyyaa barakaa kana waggaa guutuu Rabbi nurra haa deebisu. Nuhii nagaya qabu, ka fayyaa qabnu, ka dachaa jirru, ka ilmaanin dachaa jirru, ka duniyaan dachaa jirru, ka iimaanan dachaa jirru Rabbi nurra haa deebisu. Allahumma taqabbal masaaciina وزكها وارفع درجاتنا وأعلها. اللهم أعطنا من الآمال منتهاها ومن الخيرات أقصاها. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.